sama kan waltan kabaja mo dawattota kenya qoppin kun qoppi marifi marabba kenya ti qoppin marifi marabba kenya ramo bifa addatein bujara nanno amara fi nanno oromia ka walqunnam sisu dildila yokan riqicha budda laga bayrat kan ademsatin jirechura kayon laga abbait filanne bakka kanatti qoppi marif marabba ummatota laman walit fidu dandau kan ademsifnef sabni amara fi sabni oromo barota fi jarrai dudaf ummata walin jirate ummata walit terumsise walirra fude guya gadda fi guya gammachu ummata walin jirate tawojin walqabate dandin bure wallaga kilometra dibalamaf sadettama kan taw fageenya amma kana kan qabu cufate waggootan lama fi isaan dura kan dhaabbate yoo ta'u inni kun gama dinagdee fi gama hawaasummaatiin rakkoon inni qabu olaanaa waan ta'eef daandiin kun haala kamiin banamuu qaba kan jedhuu fi akkasumas ummatni amaaraa fi ummatni oromoo daran walitti dhufee waliin jiraachuudhaaf akkasumas waliin wantoota barbaachisaa ta'an hojjechuudhaaf gama dinagdee fi gama hawaasummaatiin cimsee deemuudhaaf hojiin hojjetamuu qabu maalidha kan jedhu keessummoota akkasumas maanguddoota abbootii amantaa fi akkasumas qaamota gahee qaban bakka kanatti affeerree turtii taasisaa jirra. Abbooma yaadataati waliin tura. Egaa guddaa isin galateeffanna. Sinis nu kabajanii bakka kanatti aduu kana keessa akkasumas immoo haala bareedaa fi miidhagaa ta'e kanaan marii gaggeessuudhaaf eeyyamamoo taatanii asitti argamu keessanii fi gaaffiin ani jalqaba qabu mee sabni amaaraa fi sabni oromoo duraan waliif maal ture? Abbabee guyyaa isaan jedhama. Sabni oromoo fi sabni amaaraa isa wajjin dhalate dhiiga tokko isa wajjin nyaatu isa wajjin dhugu isa hinkoo waliif gochu isa gumaa wal nyaachisu isa itittuu wal nyaachisu ture. Beenyedimee beewunet inee ihe mangad saayisaraam darshaaloo ihe mangad saayisaraam bewaanaa iyetashaagaru iyehedu dambi dollo leshekil meedeu sow ala kewt minegedeu sowma ala እነሱም ስንቃቸውን ጭነው በኋላ መጥተው ወደ ቡሬ ሲሄዱ ወደ ማርቆስ ሲሄዱ ወደ ባህር ዳር ሲሄዱ ድሮ እዚያ እንግዳ ይታደር ነበር እና በቅን ነው የሚቀበላቸው ቋንቋቸውንም እንደ ብርቅ ነው የሚያዩ ከዚያ በኋላ ይህ መንገድ በሰማንያ ዓመተ ምህረት ተሰርቶ አልቆ በይፋ ሲከፈት በእውነት የአማራና የኦሮሞ ማህበረሰብ አባትና ልጅ እናትና ልጅ ነው የሆነ ሁመኒ ኦሮሞ ሁመኒ አማራ tokkummaadhaan wal duukaa jiraata ture walirraa fuudhee walirraa dhashee wal nyaachisee wal baasee gabaa tokko oolee daassii tokko oolee huumsifannaatti fuusifannaatti wal kabajee wal duukaa jiraata ture kuni tokkummaa agarsiisa garaagarummaan utuu hin jiraatiin wal amanee wal duukaa oolee wal duukaa bulee gabaa tokko wal duukaa gabaa walirraa bitee walirratti gurguree wal duukaa jiraata ture. Fuuldura kiyya kan jiru naannoo. Amaaraa yoggaa ta'u duuba gama kanatti kan agarru immoo laga Abbayyaa ceenee jechuudha naannoo Oromiyaatiin kan wal daangessu jechuudha. Lagdi yookaan riqichi asitti argamu kun immoo riqicha Abbay uummata Oromoo fi uummata Amaaraa wal qunnamsiisu riqicha guddaadha kan ta'u jechuudha. Egaa uummatni Amaaraa fi uummatni Oromoo riqicha kanarra darbuudhaan kan wal obboloonfate kan walitti olloomee fi kan waliin jiraate ta'uusaa wajjin wal qabate rakkoolee yeroo. Gabaabaa keessatti daldaltootni siyaasaa uumaniin uummata kana adda baasuudhaaf hojiin hojjetamaa jiru jira. Isa kana hiikuudhaaf qophiin mariif marabbaa keenya irraa kan xiyyeeffate kan ta'u jechuudha. Turtiin keessan amma xumuraatti nu waliin haa ta'u. Guddaa galatooma. Egaa uummatni Amaaraa fi uummatni Oromoo uummata obbolaadhaa, uummata ollaadhaa. Amaara caalaa Oromoodhaaf kan dhiyaatu obboleessa kanatti ta'u kan itti dhaabbatu yeroo rakkoo kan bira dhaabbatu.
yero gadda kan walin bohu kan walin gammadu njiru jeda mate kan njiru ne umuri ke kanatti ummatni oromo fi ummatni amara walif maltre e nya kame qaba kan jeb gababsten mu kasta maga garra kayti eshi baye galatoma makanko birasayana jeda ma kanu njiradu ganda bokotabo rada ummatni amara fu ummatni oromo umuri ke nya qofa tun tayin umuri ke nya nduratti jarra isa kama kate kan imbekamni to kumman sani kan ture tun tayin kan umama jal qabe ture harra dandin kuni barakuda sagal sadde tamatti ijara musa asit otun tayin akuma marga jirtan kana tullu kanar namni qulesatin bate qullubi gara gara harretin fe miya gara gara fe walkes adema kan ture bishanda kudani ka waljalla ta ture kanimmo tokumma uma ture walira kan fuda walit kan irtum erum sisa ture saba mata sarra waljallatu sabammo mati sarra cala waljallatu saba tokumma tijrata ture sabammo yolargu akka baye birqit ke saba walilalu saba ture da amari foromon jil bashanja gair thor basadetu gair hawal food duan walduka tae فودا والدوكا تاي عالمي والدوكا تاكافاي تاي كيلي والدوكا تاكافاي تاي تا مونا تجير اكاكلا بابلي كينيا نان اجين مالي انا ماريف ورومو والول اجين ينبين وروميان بيسا بلاد كودا صفات اللفاسا بلاد بيا دغما بيا هوري بيا بنا بيا لارستو اتوري ورومو نمو غرامي كودا صفات اللفا بلين وانتا كاووف امار لماتاوي لماتي جالت بيا اورومو كيسات باي يسب خليلي امسيت غودين امسيت اوتونجي دامين اچي كيسا هانغيزين سام بكم ني تنا سان نسامجيرا لماتي برباده دكي اچي توال فوده وال هوري هرما وال هودي غابي چاتي وال فودا وال گئے وال دوكا نجرا تمالي حوالو ليك وال قوده وال اودي جرنجو kabajamo dawatota kenya kopin marifi marabba kenya masit bufeti kanjiru ega kopin marifi marabba kenya dimma ummata ummatan furudaf fokanimo rakko ummata ummatan furudaf motumma chala ummatni amara fi ummatni oromo akasumas jarsi oromo fi jarsi amara mangudon oromo fi mangudon amara alattin rakko iko alattin rakko furu kan matasa dande adawan kabuf bifa sanan rakkon amma uma majuru kun ala kamin famu ka bakan juru ko pinkenya itrufeti kan juru turtinke san nuwalina to gara fula durati rakon amma uma mi kun ummatni amara fi ummatni oromo akasabat rakon akandire namot hedduna kasaniti kan jirani rakko wal abde juru fi bukati juru du ajru kana walitti debisani ummanni kun akawlin jiratu gochudaf maltu jetamu kaba maltu gada mu kaba akka ada romotti akka ada marat maltu tawu kaba akan jeb balistani mu kasta mucansa mata filate mata sa gudurate kharar arrede naftanya amara tufke sababna bilisa simba sufida jede abba sa chigate hada sa chigate amari mal gode kote abba foki gode kote abba makina gode limati jallat oromon amma situ qotisat badawanni tuntain lafa saatin kore jirat kana firra wallale gogomasa ani naftanya amara ufirra wombas qonqo koti qabama ija koti jama irattan kore irattan horad iratti dala ko gudde hodde male ana dura ajjesi dura ajjesi na malano amara timmariya utu jere rate duran ammasu inta indera tuture dubbi indera tuture fakkate qonqo sa qaba gomara gomoromon injere kana gomisa mali ano imbaso firra malna godera malna tolera wajinyanna wajinjiranna iterum sisera natterum sisera walirra dashinera enyu tenyu najesa durana ajjes ilma koi an ilma ko isoni silma sa utu kaverete masun ta safa utur hindera tutur mali angad gaddi se kana go jisi su go masati ni damale debe mata saftae uchun kurse balles enyu sa balles mucasa erga malin balles mucansa mo erga warra hiwat amma wagga sadan kana boda inni kuni hafe duun dufe zarfamun dufe qabeenya sadabun dufe irsi nitirra kae dalli hadarra kaate abban dalasarra kae gama gamanatti argamna inni kuni motumman hiddu gale
itu dafe gaggabaab saadee meeratu ta'e kun hin ta'u ture. Sabni Amaaraas sabni Oromoos tokko akka hin taane biyya keessa galee shiftaan namni tokko ta'e akka hin jiraanne abbootiin kanaan dura akka jiraataniitti tokko ta'anii akka isaan hin jiraanne namni qaata wal jaallataa ture, namni qaata wal dhuungataa ture, namni qaata wal nyaachisaa ture, namni qaata siyaasaan tokko ta'ee ture, namni qaata immoo hawaasaan tokko ta'ee ture amma immoo adda akka ba'u akka wal qalu akka wal nyaatu gochuudhaanii waggaa sadiitiin asitti mootummaan Oromiyaa keessatti shiftaawwan humamani akka sabni tokko hin taane Amaarriif Oromoon gargar akka ta'e isaan tokko akka hin taane tokko wal wajjin jiraachuu akka hin dandeenye hojjechuutiin kan ka'e amma har'aatti sabni baay'ee rakkataa jira. Sabni Amaaraa waggaansaa kan hin beekamne biyya Oromiyaa keessaa waggaa dheeraa hojjetee biyya Oromiyaa qaroomsee ofiisaa qaroomee ofiisaa immoo qabeenya godhatee biyyi Oromiyaa immoo qabeenya akka godhatu goote wal keessa tokko ta'ee walitti heerumsiisee walitti fuusee walirraa horee tokko ta'ee jiraataa kan ture har'a immoo nama leeyyuudhaan gosa leeyyuudhaan baay'ee jibbisiisaa kan ta'e wal ajjeesuudhaan wal qaluudhaan namni immoo yaannisa tokko akka hin taane biyyi Itoophiyaa immoo akka isheen diigamtu hojii guddaa hojjetaa kan jiru har'addee waggaa sadiiti asitti namni du'a karaarraa akka hin duune kan gochaa jiru shanee jedhamuudhaan gar biraan immoo mootummaa fakkaatanii keessa galuudhaan waan garaa garaa gochuudhaan baay'ee saba Itoophiyaa saba Oromoo saba Amaaraa gargar gochaa kan jiranii amma baay'ee kan nama gaddisu haala gaddisa irra jirra. Inni masala tasaasiro yenuura maabarasal qaddam inda tabaala hullu. ያጣላ ያስተናነቀ ደም ያፋሰሰ ለዚህ ለጥቂት ጊዜ ስልጣን ብለው ነው አግብተው ለቀው ይህንን ያህል ነገር አናክሰውና በልተውን ይሄዱ። አሁንም ቢሆን ያው እንግዲህ የድሮ ፍቅር እንዲመለስ መንግስት ተብሎ ብሎ ይህን መንገድ ይክፈትና ቅድም እንደተባለው ተማህበረሰቡ ጥፋት ላይ ኖር ይችላል። ሞቱማን ከነኬሰ ጣልቃ ገሌ ዋንጅሩ ከነ ዋንዲ መታጅሩ ከነ ተስገበሴ ዲለለሴ ጀነን ሐለቃ ተጅሩን ጃርሳፍ ጃርቲፍ እጅሩን ጃርሱማዳን ወልገየ ደተኮት ጎቹዳን ኮርመቀሉዳን ሹማግሌ ገማገማና መረቱዳን ገሰ ኮሬ ኢሲያት የደ ሰበደለ መሞት ኪፈም የደ ሐራርሴ ዳንዲን ባርዳሪ ካችሴ ነቀምት ገልኩኒ ሰውከናቲን ከንጭፈም ይወጋለ መጉቱ አስቸኳይዳን በነመን ጃለልከኝ ድሪ ወልት ዴቢኤ inni fanaqalame baadummaa isaarratti akka inni deebi'u gochuudhaan inni wal lole haraarsuudhaan haraaramuudhaan tokkummaan keenya inni durii akka deebi'u asichokkaa federaal mangistiin killil mangistoo irratti ilaaluun qabu asichokkaadhaan xaalqaa galee waan kana tasgabbeessee gara hirqiitti akka isaan fidan gochuu qaba. Namni misoomuu kan danda'u dura yoo jiraate har'a garuu mootummaan Oromiyaa waa'ee misoomaa dubbataa jira. Waa'ee du'a dhala namaa hin dubbatu. Waa'ee dhumuu dhala namaa hin dubbatu. Misooma bukkeetii immoo namni yoo jiraate misoomuu kan hin danda'u. Namni yoo jiraate kan inni dinagdeensaa guddachuu danda'u. Namni yoo jiraate kan inni siyaasa gaarii gaggeessuu danda'u. Har'a garuu mootummaan Oromiyaa misooma jechaa jira. Garuu har'a immoo Amaaraa Miidiyaa Koomishinii Waaqayyoon sinaa eebbisu kan inni jennu ammayyu inni badu badeera, inni du'u du'eera, sabni baay'een wal gadhiiseera, haati dhalli abbaan waganni tokkummaa gadhiise waggaa lamaa ol waggaa sadii keessa ga'eera, bu'aa jira, rakkataa jira. Biyya mootummaan jirutti, biyya mootummaan bitaa jirutti. Amaarriif Oromoon gargar ba'ee rakkataa jira waanta ta'eedhaa fi ammayyuu gara fuulduraa mootummaan federaalaa xaalqaa galee akka hojjetu. Biyya biyyarraa ka'ee mariin akkasii biyyatti addaa Oromoo keessatti Amaaraa keessatti mariinsa akkuma ka'e kanaan nuuf fufee utuun dheeratiin gizeensa federaalaawwi mangistiin xaalqaa galee karaa kana xaxxitaa kana gamaan utuu wanni gochaa adeeme karaa kana banan ni banama karaan kun tikkikkilanyaama ni banama gamaas gamanaas. Eessatti inni wal geenyu Amaaraa fi Oromoo hankan lalu sakaame dimbarri daangaan isaanii isa jedhamu tuwwanni goone isarratti wal ga'amee dhiigaan wal tuqee walirraa galee dhiigni inni darbeera jedhee dhiigaa kakuutiin utuu walirraa wanni taane amma gizee dhiyootti mangistiin kana fitnatiitiin nuuf galee utuu nuuf hojjetu akkuma qaataa keenyatti bulla bineensati hidduu keenya galee malee uni walitti bineensa hin taane ture bineensati nu nyaate hidduu keenya galee. Isaaf tu bootaa laanne immoo isaaf tu bootaa laanne tu gal'annee laanne tun dhoksiin mataa isaarraa haannee mana tun gashiin huccuu isaarraa baafnee tu mana hin gashiin kuni kana bubbule kuni kana bubbule gara mootummaatti tu dhiyeessine nagoonni ni bu'aa uuni walitti adeemina isa qaata jaarsi bubbule qaata kanaan bubbule jennee walitti odeessine sicha qaata sana fudhatan gurrisaa qarame inni gurrisaa duude mayyu yaraa dubbitti galee mangistiin laqqamee bootaa isaa dhaqatee. Wanni laataa fi amma kanaan mangistiin
dafe akkanu gae akka karan kun akkanu baname akka qaata kenye wanni bolamun man kenye boletu man kenye walkesa akademne misoba kenye akka gudifannu oje chambarbad kabajamo da wotota kenya kopin marifi marabba kenya asrikicha laga bay danga nanno romia finan amara ratani tasagiru tifeti kanjiru ega ummatni amara fi ummatni oromo dandin kun cufachun akka ummata gamalamani kesatti rakod nagde fi rakko awasuma ume mangudotni bakkana targaman lukasaniti kanjirani kan wajin walqabachudan rakko yerodaf rakko nagenya ume wajin walqabate gamalamani ummatni buqaira ummatni duera ummatni madaira akkasumas dhiigeera kana sirreessuudhaaf yookaan kana walitti deebisuudhaaf maanguddoon gahee guddaa waan qabuuf qophii mariif marabbaa keenya irraarratti yaadotni ka'aa jiran yaada barsiisoo fi yaada uummataa walitti fiduu danda'an ta'uusaa hubanneeti kan jirru itti aansuudhaan rakkoolee amma gama lamaaniin diinni uumee uummataa adda baasee buqqaasee fajjeese kana walitti deebisuudhaaf muuxannoo mootummaan federaalaa fi mootummaan gara kaabaa jiru fudhate maal fakkaata kan jedhuu fi muuxannoo sanaan waraanaan namni kamiyyuu mo'ataa yookaan mo'atamaa ta'uu akka hin dandeenyee fi rakkoon kamiyyuu mariidhaan tokkummaadhaan obbolummaadhaan hiikamuu akka danda'u muuxannoo mootummaan federaalaa fudhate irraati muuxannoo fudhanne maanguddoon haala kamiin rakkoo kana hiikuu danda'a kan jedhu qophiin keenya itti fufeeti kan jiru turtiin keessan waliin haa ta'u. Guddaa galatooma. Egaa rakkooleen adda addaa uumaniiti kan jiranii uummataa fi uummata walitti buusuudhaaf kanneen faayidaa barbaadan hojiiwwan gurguddaa hojjetaniiti kan jiranii kana deebisuudhaaf mootummaan keenya yookaan uummatni keenya maanguddoon Amaaraa fi maanguddoon Oromoo immoo furtuu of harkaati kan qabu. Furtuu of harkaa qabu. Furtuun sun maalinni furtuu ittiin garaagarummaa hiiku, furtuu ittiin rakkoo hiiku, furtuu ittiin nama du'ee fi nama jalaa du'ee fi nama ajjeese walitti araarsuu qaba. Kanaaf muuxannoo mootummaan federaalaa waraanaan qaamni mo'ataa fi mo'atamaan jiraachuu hin danda'u jedhuun rakkoo jiru hiikaati kan jiru. Maanguddoon Amaaraa fi maanguddoon Oromoo obbolummaa fi oolummaa cimaa ture sana walitti deebisuudhaaf toofta maalii hordofuu qaba kan jedhu yaada nuu kaastan. Hollaatu nama haraarsa. Inni kun immoo ta'in afuusaa ammammaatti miidhaa guddaa amma saniin jedhamne namni qabeenya isaa amma dhabuutti lubbuu isaa amma dhabuutti hammeenya mana bisuusitti ga'eera. Walga'iin qilloota lamaan kanaa akkuma sila obbolaan kos dubbatanii akkuma hin dubbadde biyya wajjin nyaatu biyya wajjin dhugu biyya wajjin hinkoo waliif gochu biyya daqma wajjin nyaatu biyya itittuu wajjin nyaatu biyya foon waliif gochee wal duukaa biyya daadhii dhugudha ture. Inni kun miidhaa guddaa gamanarras geessiseera. Horiin hatamee dhufu ammas jedhame lakkaa'ame bira ga'uu hin danda'u. Kun horii eenyuuti? Horii waganaati. Kun horii eenyuuti? Han horii isaan taane qabeenya dalgaa sassaabuuf warri tajaajilanii tanqasaaqasanii jiru jenne iddoo garaagaraatti beeksisaa jirra. Waan ta'eef amikoon isa kana ginizaabee keessa galchee iddoo barbaachisutti beeksisuu qaba. Hanni kun dhaabachuu qaba. Giddiyyaan dhaabachuu qaba. Siddatiin dhaabachuu qaba. Duuti dhaabachuu qaba. Acciriima isaa. Mangisti ahoodumeen fiitunaa zoro salaamin awwuzo. Mafanaaqaluu kumoo, xawuu kumoo, zirfiyaa kumoo, awwuqo baachuu, wagaduu biloo. Qurxuun taasisa awwaqaachuu endemitaawwatu hundi semeenuun rigwaal. Inkwaan ihe hiikirna. Inna. አሁንም ቢሆን መንግስት በአስቸኳይ ነገር ዚያረ ሳይል ፊቱን አዙሮ ወደ ሰላም ነገር አምጥቶ ይሄ ሰላም ነገር ከመጣ ቅድም እንደተባለው ይጀምርልን እንጂ እኛ አካባቢያችን ባህላችን እርቁን ያውቅበታል። ሽማግሌ አቺስ ይሄ ጃርሶል ያደናስ አቺስ መረጠኒ ወልገይ ቶኮ ጎደኒ ጃርሱማዳን ጅድ ወለኒ ሀራርሱዳፍ ዱረ ማልቲ ተውቀባ አካ ሞቱማ ኦሮሚያቲ ዱረ ነገኝ ቡቀባ ክልሊ ሰነ ከሰቲ ናኖ ሰነቲ ነገኝ ቡቀባ ሰላሚ ተውቀባ ዱቲ ዳበቹ ቀባ ህንዱምትሳ ዘራፊንስ ህንዱምትሳስ ጫካዩ ሀሊቱ ሀርከዩ ሀላቱ ተስገባኤ የናን ህርቂዳን ባህሊ ቃተ ጅሩን አካክሌን ኬኛ ከንጎዱን ወልት ቡተኒ አራርሱዳፍ ባየ ቀላሊዳ ሰከናፊሞ ሆምኒ ፌደራል ሞቱማ ባየ ከሰንገለ አርኪሳ ከሰንገለ ነገኝ ሰነ ቡሱዳፍ ጣልቃ ገሉ ቀባ ክልሎተ ገርጋሩ ቀባ እረት ኢላሉን ቀቦ ዱአ ከና ጀቻ ከና ዘራፊ ከና ዘራፉማ ከና እረት ኢላሉን ቀቦ አማ ዱጋዮና ዱበነተ ሸኔ ብቻት መቃላችሁን በርባችሳሚቲ
كان سانغوت هاتو كان هولت هاتو كاروت هاتو تالكا غليتو جرا غورا جرا ساما جرا هندم تولي را ول من الله غوجورا كي تولد ان ميدان را كي زرافا جرا وانت داف كون تسغباي موتو من تالكا غلي كليلو تغرغاري جنان جارسي سوني تالكا غلي هراسو قبا نغيني بو قبا جالل دريفي جالل قاتاتوري ولتي ديبو قبا gama oromiya keessatti enna laallu miidhaan guddaa jira miidhaan guddaa jira akka naannoo kanaatti abbayatu nu kallala malee isaan duukaa nu tokkodha dhiigaan tokkodha fooniin tokkodha baaliin keenya wagiin keenya andinnetiin keenya wal duukaa nyaannu wal duukaa dhugna wal fuune wal keessa jirra dhaloonni keenya lakkoone warra wal geenyu ture saddadamuun dhufeera gargar ba'uun dhufeera dhalli haadharraa kaate kuman sila jedhe niitiin dhiirsarraa kaate gamaa gamanatti argama namni kun immoo dinagdee irratti miidhaa guddaa fiteera qotee bulaan baay'ee ekonoomiin isaa waddamameera inni nagadee bulu baay'ee miidhameera shibaa ta'eera hindumtisaa isa kana mootummaan naannoo galeetu dafee humna qabuun itu dafee mabteetti laateera tuute kun hin ta'u ture ammayyuu dafaa nuugaadha jechaa jirra uni gamasaa walgayii amaaraaf walgayii oromoo ture kanaan dura ture bar 1990 akkabaabii ture anin ayyaada dheeroo sana ammaraariyan ture addana dildil abbayaa irratti amuruu wadadaa irraa dhufa ammaraariin ganda garaa garaa irraa dhufa ammaraariin buree irraa dhufa ammaraariin ganda caaboo irraa dhufa ammaraariin addanatti walgayee yaada jiru huneetaa jiru gamaa gamana dhibee jiru irratti odeessa akka kanaa godhee iddoo kana tursiisaa ture inna iddoo kana ammoo handiige maadha oneeg shanee inni jedhamu gama sanaa cimfii ballifatee ka'ennaan amma ammoo inni zarafuu barbaade inni qabeenya garaa garaa dalga argachuu barbaade hidduu galee miidhaa guddaa amma kiiramuu waradaatti amma giddaa diresiitti amma hanga arguttinitti miidhaan guddaa siddatiin guddaa jira isa kana qilleensa irratti ni dhageenya sasaddadamee dhufu isa qabeenyi isaa jalaa saamame gamnis rakkachaa jira gamanaas rakkachaa jira isa kana mootummaan hin koosaa godhachuu jira isa jedhu ergaa ko dhaamsa eenasumaan oromoon aadaa ba'eessaa qaba amaarris akkuma kanaa aadaa qaba abbootiin amantii jiru jaarsoliin biyyaa jiru maanguddoonni immoo kana nama amansiisanii immoo dhiiga araarsuu danda'ani jiru oromiyaanis immoo akkuma kanaa abbaa gadaa kan jedhamu qaba maanguddoo immoo kana amansiisee araarsuu danda'u qaba kana kan walitti fidu immoo mootummaa ta'uu qaba gabaabaamasaatti mootummaan nageenya kabachiisuu qaba kana gochisiisuudhaaf nageenyi yoo kabajee dhiigni kun attamitti araaramuu qaba isa jedhu yoo dhufe aadaa mataasaa qaba amaarris aadaa mataasaa qaba oromoonis aadaa mataasaa qaba isaan kunis aadaa kana walitti fidanii maanguddoonni gara haraatti fiduu danda'u waan ta'eef ijoon inni duraa mootummaan nagaa kabachiisuu qaba namni walitti adeeme wal araarsuu akka danda'u waan jedha gabaabaamasaatti laga riqicha kanarratti wal geenye haayimaanota abbaatiin jira abbaa gadaan jira jaarsoliin biyyaa jiru seera abbaa keenyaan jiru qaata xintiitiin qabeessa jiru sanaan dhiigaa wal geenye araaramne akka durii keenya abbootii obbolaan obboleetti haadhotii taane wal duukaa akka jiraannu as tokkaayitti akka mangistiin xaalqaa galee federaalii xaalqaa nu galee akka kanatti nu gashu adaraa koo dhiyeessa kabajamoo daawwattoota keenyaa qophiin marii fi marabbaa keenyaa bifa adda ta'een as laga abbayii riqichaa abbayii irratti ta'uudhaan daangaa amaaraa fi daangaa oromiyaa irra taanee mariin mari'achaa turre baay'ee barsiisaa fi uummata lamaan kan walitti obbolomsuu fi kan walitti olloomsu ta'uusaa sagantaa keenyarraatii hubannoo gahaa akka argattan abdii guddaa qabna filattanii waan nu hordoftaniif galata qabdu qophiin keenya xumurameeraa torban qophii biraan aga walagarutti yeroo gaarii isiniif haa ta'u.